Sagantaa sochii hawaasaa dhabamsiisa dhibee busaa magaalaa Mojootti qophaa'e kanarratti haala waliigalaa miidhaa dhibeen kun akka addunyaatti geessaa jiru gabaasa dhiyaate irraa hubatameen bara 2021 akka addunyaatti namoonni miiliyoona 251 dhibee kanaan kan qabaman yoo ta'u, kana keessaa namoonni 600,000 ol lubbuun isaanii darbeera. Kanaanis akka addunyaatti sababa dhibee busaatiin maallaqni doolaara biiliyoona 12 ta'uu qisaasameeras jedhameera. Afrikaa irraa daqiiqaa 2 daa'imman sababa dhibee busaatiin lubbuun isaanii darbaa oola. Akka Itoophiyaattis weerarri dhibee busaa baay'ee hammaataa adeemeera jedhamee jira. Akka Shawaabaatti aanaa Gimbichuurraan kan hafe aanaaleen godina Shawaabaa keessa jiran dhibee busaatiif saaxilamanii akka jiran ifoomee jira. Aanaan Faantaallee fi magaalaan Mataaraa ammoo sadarkaa olaanaadhaan dhibee kanaaf saaxilamanii jiru. Obbo Abbaabbuu Waaqoo bulchaan godina Shawaabaa sosochii hawaasaa dhabamsiisa dhibee busaa magaalaa Mojootti taasifame kanarratti argamanii ergaa dabarsaniin hawaasa fayya qabeessa ta'e kan misooma biyyaa utubuu horachuuf dhibeewwan daddarboo ta'an to'achuu danda'uun murteessaadha jedhan. Kanaafis qindoominaan hojjechuu akkasumas inshuraansii fayyaa hawaasaa caalatti cimsuun barbaachisaa ta'us ibsanii jiru. Dhimma busaa irrattis dhimma dhibee daddarbii irratti mari'atan jedhee yaada. Kana keessatti hojii bal'atu nu eeggata bara kana. Kanaaf hawaasa oomisha oomishuu fi oomishtummaa guddaa dabaluu danda'u uumuudhaaf hojii fayyaa bal'inaan hojjetamuu qaba. Jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuu kan dandeenyu hojii fayyaa irratti hojjetamu bal'inaan gaafa hojjetamuu danda'edha. Kanaaf hawaasa fayya qabeessa yoo arganneedha waan silaa oomisha irratti karoorfanne kun hundi nu milkaa'uu kan danda'u. Waan hojjetamu hundi kan milkaa'uu danda'u hawaasa fayya qabeessaatii fi fayyaa isaatii fi inshuraansii gala yookaan immoo ogummaa argate yoo hojjechuu dandeenye milkeessuu dandeenya jechaadha. Bara kana yoo xiqqaate parsantii 100 hawaasa godina keenyaa guutuu fayyadamaa goona jedhamee karoorfame inshuraansii fayyaa hawaasaati. Inshuraansii fayyaa hawaasaa keessatti waggaa darbee parsantii aga ta'e deemnee jirra. Waan karoorfane garuu galmaan ga'uu hin dandeenye. Lammaffaan maatiidhuma kanaan dura inshuraansii fayyaa keessa ture bifa ittiin deebuu danda'u. Lammaffaa haaraa ittiin horachuu danda'u wallandeessifnee deemuu keessatti bara kana godina keenya waliigala miseensa haaraa horachuutii fi kan dura jirus itti fufsiisuudhaan parsantii 100 hojjenne jenneeti akka karoora xiiqiitti kan qabame jechaadha. Kana keessatti hooggansi keenya roolii guddaadha kan qabu. Hojii hooggansi xiyyeeffannaadhaan qabaate baay'een isaa milkaa'a. Hojii hooggansi immoo moggatti gatee deeme immoo itti kufneerra baay'ee isaa. Kanarraa sirriitti hubannee hojiiwwan asii kenname kana gadi bu'amee hojjetamuu qabaata. Obbo Laggasaa Taliilaa itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa godina Shawaabaati. Sagantaa kanarratti argamanii ergaa dabarsaniin dhibee busaa kana ofirraa qolachuuf hawaasni of dagannaa keessaa ba'ee dammaqinaan ofirraa qolachuu qabaa jedhan. Humna namaa oomishaa fi oomishtummaa yeroo gannaa kanarratti bobba'ee hojjetaa jiru kana akka hin miineef dhibee kana bakka jirutti dhaabuuf hunduu tokkummaan hojjechuu qabaas jedhan. Bakkaa bakkatti bishaan kuufamee jiru qodaa cabaa keessattis haa ta'u gommaa garaagaraa keessattis haa ta'u eelawwan garaagaraa keessatti armaan duratti mala garaagaraatiin hawaasni keenya ofirraa ittisaa ture san dagateeti dhibeentu lafa ol kaatee waan jiru saniin qabaachuudha akka nama tokkootti. Kanaaf qaamni amma mana kana keessatti argamnu ogeessa fayyaatti haa taanu ogeessa fayyaa haa ta'uu baannu dhimmi buusaadhaan nu galchaa jechuudha. Kanaaf humni nuti qabnu immoo akka mootummaatti humna bal'aa qabna. Humna bal'aa kana amma misooma bonaaf ganna hojjennee inneetoo yaadnu kanarraa inisheetiiviiwwan amma lafa qabsiisnee hojjennee inneetoo yaadnu kanarraa humna namaa amma abdachaa jirru kana yoo busaan tun qabattee turraa nu jalaa ciibsite inisheetiiviin kunillee bishaan dhuguun isaa waan hin oolle jechuudha. Kanaaf hojiin fayyaatii fi hojiin namaa dhalli namaa walitti hidhamiinsa guddaa qaba waan ta'eef keessattuu hooggansi keenya kan asitti argamtan kun warra murteessoo taatan bulchaanii fi paartiin xiyyeeffannaa guddaatti kennitanii hiika siyaasaatti kennitanii jechuudha. Hoogganuu akka qabdan. Gama biraatiin hawaasni saaphana sireessaaf kennamu tajaajila biraatiif itti fayyadamuu dhiise eeggannoo yoo itti fayyadamee fi bakka bishaan itti kuufamu yoo dhabamsiise akkasumas namni hundi qindoominaan yoo hojjete godinicha keessaa dhibee busaa dhabamsiisuun ni danda'amas jedhan Obbo Laggasaan. Agoobarriin bilisaan kennamu gatiin isaa meeqa akka ta'e ilaala irra namni mana keessatti siree irratti afatee raawwatee itti fayyadamu hin taane raafuu maramaa ittiin fe'uudhaaf raafuu maramaa baay'ee sii qaba agoobarriin gaarii gommaa irratti timaatima baay'ee sii qaba. Goommana baay'ee sii qaba. Fuduraa fi muduraa cidii baay'ee sii qaba. Marga baay'ee sii qabuu danda'a agoobarriin. Hin citus akka salphaatti waan ta'eef kaayyoo barbaadame saniif ooluu dhiiseeti kaayyoon eegamneef oolaa akka jiru hundi keenya iyyuu kan beeknu ta'a jechuudha. Amma eerbeenii fi itilleen dur ittiin gurru sun hin jiru har'a. 100% naannoo jallisiin jiru keessatti
oomishni kan ittiin sassabamu agoobarriidhaan. Kun immoo dadhabbina keenya agarsiisa jechuudha. Namni siree isaati irratti afatee raawwatee too waan ittiin buusaa ofirraa tikfachuu danda'u goommanaa fi waan garaagaraa ittiin fe'ata. Cidii tuulaa waan garaagaraa ittiin fe'ata kan jedhu sun ekstenshinii keenya bifa kanaan hubatame taanaan agoobarri irratti bakka kanarratti yoo miis goone waan biraatillee akkasitti miis godhuun oolanii jarri kun jedhamu keenyaan oolu jechuudha. Dhibee busaa dhabamsiisuun gahee nam tokkoo osoo hin taane gahee nama hundaa ta'uu qabaas jedhame. Obbo Abbabaa Maammoo itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa godina Shawaa Bahaati. Yeroo ammaa kana qaamoleen hawaasaa humna oomishaa ta'an dhibee kanaan gaaga'amaa jiru waan ta'eef dhibee busaa wayita ammaa akkaan dabalaa jiru kana sosochii hawaasaatiin bakka jirutti dhaabuun murteessaadha jedhan. Dhibeen kun yeroo ammaa kana immoo miidhaa haadholii daa'imman irratti baay'ee tamsaa'inni isaa babal'achaa dhufee jira. Tamsaa'insa qofaa miti dhibeen kun yeroo ammaa kana qonnaan bulaan keenya oomishaaf oomishtummaa gadi ba'ee akka hojjetan dhibee kanaan saaxilamanii namni baay'een dhukkubsachaa mana yaalaa dhufaa jira jechuudha. Keessattuu seektarri keenya akkuma beekamu dhibee kana ittisuudhaaf waggoowwan darbanis haa ta'u bara kana keessatti ittisa irratti hojii bal'aa hojjennullee ammallee hojii hojjennu kanaan bal'inaan baay'ee milkaa'aa waan dhufneef sosochiin uummataa qaamota qooda fudhattootaa akkasitti waamnee gahee keenya keessattuu gaggeessitoonni aanaa akkasumas mobilaayizeeshinii amatti gaggeessuun kan qabannee sadarkaanattis advokeesii guddaa gaggeessuudhaan uummanni keenya dhibee kanarraa akka baraaramu hojjechuudhaaf sagantaa qophaa'edha. Qooda fudhattoonnii fi hirmaattonni sosochii hawaasaa kana caalatti uumuuf kallattii fudhatan yaada kennaniin facaatiin dhibee kanaa kan amma jiru irra fuula duratti dabaluu waan danda'uuf xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba jedhamee jira. Yeroo ammaa kana meejor transmission season kan jedhamu ji'a fulbaana irraa calqabee hanga ji'a muddeetti baay'ee sodaachisa jechaadha. Roobni kun amma hin roobaa ganna kan fulbaana irratti hin caamaa yoo caame immoo bishaan bakkee adda addaatti kuufamuu danda'a. Isaaniif wal hormaata isheetiif qilleensis hin jira. Kanaan wal qabatee amma weerara amma keessa jirru kana caalaa rakkoo guddaa akka biyyaatti nu qunnamuu danda'a, akka naannoo keenyatti nu qunnamuu danda'a jedhameet hooggansi kun asitti yaamame jechaadha. Kanaaf hojii guddaan nu eeggata. Saabana siree walii wal qabatee hawaasni dhugaadhaan ofitti fudhatee amanee waan fudhate sanaaf akka fayyadamuuf hubannoo caalatti uumuunii fi hordofuunis barbaachisaadha jedhame. Agoobaruma yoo fudhanne itti fayyadama isaati irratti amanee deemuun akkuma jiru ta'eet hubannoo hawaasaa wanni sosochoofnee bakkatti deebisnu akkuma jiru ta'eet busaan maali ka jedhu namni nama hima maaliif muuxannoo qaburraa agoobarri maaliif fayyadama hin beeka jechuu sitti garuu ufitti fudhatee fayyadamuu san irratti rakkoo ta'us hawaasa hubannoo hanga tokko qabu mobilaayizeeshinii yoo humne keessaa bahuu dandeenya ka jedhu sanni qabaa kun. Kan agoobara akkamitti fayyadamaa jira eenyutu fayyadamaa jiru gooxiidhaan eenyutu fayyadamaa jiru fayyadamuu taanaan immoo tarkaanfii akkamitti itti hojjechuu dandeenya waan jedhu waajjira fayyaa wajjin ta'ee hojiin bal'aan hojjetamaa jiraachuurraati kan ka'e torbee tokkoffaa keessatti hojiilee qorannoo hojjetaman keessaa namni 450 qoratamee ture torbee tokkoffaa kana keessaa nama 84 qofatu dhibee kanaan qabame jechuudha. Kanaafuu intervaaliin garaagarummaan naannoo sanitti jiru ragaadhaan kan qabamaa jiru ta'uu isaati. Bakka misoomni jirutti busaan hin baay'ata. Kanarraa ka'uudhaanis uummanni keenya of eeggannaa akka godhu yeroo ammaa laga Awaash waliinis wal qabatee filatti godha. Lagni Awaash gandoota ollaa jiran fakkeenyaaf kan akka Galchaa, kan akka Goolaa waliin wal qabatee, Algee waliin wal qabatee gaafa lagni kun faca'u bishaan baay'eetu jira. Bookeen busaa sirriitti irratti wal horti. Kanarraa ka'uudhaanis keemikaalonni tanaan dura bakkeewwan bishaan ciisanitti keemikaalota adda addaa fayyadamaa turree jirra. Haa ta'uuti ammas keemikaalli bishaanitti naqamu sun akka nu barbaachisu kaasuun barbaada. Dabalataanis akka hirmaattonni kaasanitti godinaa hanga aanaatti aanaa hanga gandaatti hojiin kun waltumsanii waliin hojjechuu gaafataa jedhan. Hojiin hojjetamu marti gubbaatti haasa'amee hafuun qabu manaa manatti gadi bu'amus qaba jedhaniiru. Akkuma godinaatitti waltumsinee waa wal fakkaataa amma kenname kallattii kenname kana sektoroonni hundumtuu qooda isaanii baachaa yoo deeman hojichi hojjetamuu danda'a kan jedhu kaasuu barbaadeeti itti aansee itti siqeenyaan hoogganuu barbaada jechuudha hojichi. Waan ogeessatti qofa darbattee dhiistuu miti jechuudha hojiin weeraraa kun jechuudha. Sababiin isaa waan waraqaa irratti barreessinee deebisnee balleessinee immoo waraqata biraa irratti barreessinu miti. Dhibeedhaa lubbuu fudhatee deema. So itti siqanii hoogganuu barbaada. Biyyi kan walooti hin beekne rakkoon nageenyaa jiru kan walooti hin beekne. Kan nageenyaattis lubbuu fudhatee deema kan fayyaattis lubbuu fudhatee deema lubbuun.
So xiyyeeffannoon naannoo hooggansa fayyaatti kennamee hojicha hoogganuudhaaf itti kenname jijjiirama kanaan dura jirurra gaariidha. Kan busaas irratti dabalameera. Siiziniin keessa jirru immoo amma rooba kan argaa jirtu jallisiiwwan adda addaa akka malee hojjetamaa jira naannoo keenyatti. Humni guddaan puul ta'ee investimentiidhaan naannoo kana buufamee jira. So sodaa guddaa qabna jechuudha. Kanaaf loojistikiidhaan deeggaruu barbaada, dandeettii ogummaatiin deeggaruu barbaada, hawaasa dammaqsuudhaan deeggaruu barbaada, hooggansitti siiqee hoogganuu barbaada. Gama biraatiin biifaan keemikaalaas baay'ee akka barbaachisullee kaafamee jira.